kun hundumaaf jiraate. Gamoo meeqa ijaaree inni viillaa qabu manni elli sheeppii moosbooljiis hin dhabu. Akkaawuntiin isaa tuulluu garuu nagaan qabu gadi ciisee hin bulu. Moosbooltii dhumarraa hin qabu hirriba halkan keessa ciisees waa'ee guyyaa dhiba. Miliyeena geenyaan biliyeena hawwa guuteeraaf yoo jettan isaaf garuu qaawwa. Pointi A irraa B jedha B irraa C jedha C irraa D jedha utuu Z ga'ii fedhiinsaa hin qabu daangaa. Waan dachee kanaan utuu of kolla ofiif godhee dhangaa. Kanaaf jedhe gooftaan waa'ee gaala sanaaf qaawwa uraal immoo naa guutaa jira utuma ni jedhu itti dhufa duukkanni dhidhimoo. Ximitiyoos 6:8 irraa waan ittiin jiraannuuf waan keessa jiraannu qabaannaan nu ga'a. Maarree namni maaliif wanta dachee kanaan lubbuusaa gaaga'a? Nuti garuu yoo nyaannes yoo dhabnes yoo bulles agabuu gooftaa keessa taane eenyu akka kenna nagaan qabu. Ilma nyaannaa ilma uffannaa akkaawuntiin keenya kakuu bashannanee jiraannu utuu garaan diinaa baqu. Siin garuu wantan dubbadhee sii qeequ maqaa keellee hin beeku. Hojiin ati hojjettu kun hojii filatamaadha hojii gaarii. Biraasiidhaaf riidimii kana balleessi piyaanoodhaan na gargaari. Sa'aatii dhumatti dhuftee as dhaabattee kaasee waan asitti waan dhuma jaalalan siif qabu agarsiisuuf waa'ee borofaa waa dubbatuun dhagee jurjur yeroo qaata. Borofni yeroo waa ari'u gaaratti ol baqataa. Maaluma isa fayyadamaaf gaaratti fiigaa. Hiikumti kanaa maali al tokko naaf hiikaa. Amman kana baruttis hin arganne gabii. Akkas naan jedhan garuu yoo natti mandeebii. Isa wargamee sardamee baruuf itti kaase gaaffii. Sababa inni ari'u danda'ee duukaa ol hin baaneedhaafi. Ahaa jedheetani. Har'as yoo ilaalle mana waaqaati gaaraaf tulluun baqaa warra dhugaan galeeftu deemee fiigee dhaqa. Yaaddoon dhibee keessan hundumaa baattanii akkasin irraa ka'us itti amantanii gara mana waaqaatti warri baqattanii akkasin isiniin jedha baguma nagaan dhuftanii. Akkuma beekamu bubbeen bona mana diiguu dhufte arfaasaadhaan darbiti. Akkuma itti fuudhaasaa allaattii irra qabartes du'a sangaa hawwiti. Kan diinni baafatu malli isaaf tooftaa argee kan nu oolche eenyu jennaan gooftaa. Macaafni akkas jedha. Diinni lubbuu keessan sinnaanna'ee aadaa utuu nu liqimsees baay'isee barbaada. Nurraa fagoon jiru ijaaf afaan gidduu garuu nutti bu'ee ilkeessaa nu gidduu. Akka leencaa aada leenca toffa keessa ofumaa baroodee leenca mo'a keessa. Gargaaree dhuma nu fide inni nu wajjin jiru. Utuu amaaketaaf leenci baroodu jiru xiyyi darbata busnutti hin buune caafii isa nu gargaareef galata galchaafi.